Anaa nyaatu kaa. Fiqirii si boosisaa? Akkam? Soddaa qillee taa'amidhaan. Qo'aati wittidirnaadhaaf naa salaxanaa jirtaa? Ani qotiyyoo maakiidha. Ani qotiyyoo maakiidha. Sagalee qotiyyoo hin dhageenye. Sagalee qotiyyoo. Qotiyyoon maalidha? Sangaadha miti moo? Ee sangaadha. Jedhi sangaa qotiyyoo sangaanaa ta'e. Isa guddaa. Ati harree jedhama. Aji qotiyyoo qotiyyoo mee qotiyyoon akkami har'a waan bal'aa deeman jenne gisee gaxarii keessa deemtu qotiyyoon agarree ati. Kun akkas. Ani qotiyyoo maakiiti. Ani qotiyyoo maakiiti. Ani qotiyyoo maakiiti. Ani qotiyyoo maakiiti. Yeruus maasaa keessa fiigdi isheen. Haa, inni hoo? Inni immoo ittiin dhokata. San boodoo? Achi luka ishee qab godhee kuffise. Waan akkanaa kana hin jaalladhu gartee. Qorisiifan fudhataa maal akka godhu achi booda da kuffise. Akkas otoo goote. Akkana. Akkana. Akkasiif hin wayyu. Akkana. Akkasiif hin wayyu. Deemaati sababa gooman. Waaqayyo soddaa akkanaa isinirraa haa qabu Oromoo ko jedhe. Waaqayyo soddaa akkanaa isinirraa qabu Oromoo ko. Ani qillee taami, qillee taami, qillee taami. Narra narraa sinaa qillee taami. Jedhe yeroo 10 jettaa. Araaki Waaqayyo soddaa akka koo isinirraa qabu. Ani soddaa qillee taami shan. Ani soddaa qillee taami jaha. Ani soddaa qillee taami. Ani soddaa qillee taami. Maakii ni hinaaffuu eegalte. No! Sirreessaan jiran. Dhageeffadhu. Hundaafuu moo? No! Ta'uu hin qabu Oromoo koo. Kuni sirrii miti. Adeemsa sirrii miti kun. Ayi ani yooman hundaa jedhe. Ani siif jedhe bara. Sirrii miti kun safuudha. Ishi firii ko. Siif siif jechuun safuudha siifan jedhe. Anaafi miti osoo naan taa'uu bari raachuunaan raachuunaan eheet. Ani sheemiin na qaba bar kanaaf dubartoota. Anilleen bar sheemiin na qaba. Ati achi Duba jalatti shulluq jettee seente. Isiinis si jala shulluq jettee seente. Ani immoo akkuma taa'ee si ilaalee jechuudha. Maal jechuudha kun? Ay dubartoonni intinii naan jedhu yeroo baay'ee amma intinii jedhanii gasti irratti fa'aan galuuna. Akkas bakka intinii. Duuba ati walumaan shulluq shulluq jetta. Ay ani siriisin ta'a na garuu sheemiin na qaba. Jeenii እውነቷን ነው አለች። እውነቷን ነው አለች። ሰላም እውነቷን ነው ጨረመን no እመን ደግ barbaada. Qofxanni jeeqee namni si dubbise raachuunnaan ooyi akkam nagaa fayyaadha jee. Maal inni immoo qabsoo ta'a kaa na sodaatu immoo hidheetu. Qabsoo maa taate maa namni si sodaata namni si kabajuu qaba. Ati barmaaki qabsoon kun waan si qabduuf gidduutti intini akka wattaaddaraadha jetta biraati. Ani amma wattaaddara yoomiin ta'e amma akka qabsooti miti. Ati Ay waan nagaan akkas jedhee itti barantiniidha barinni bar kan wattaaddaraati. Nagaadha minaamin inni kan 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 dibiddibiiti inni. akkanan jee ana akkana jenne ree. Dibiddibiin akkas qofa takosattaruunis dibiddibiidha Akka barmaaki. raachuu yee na dhaggeeffadhu. Ilaala amma gisee si namsi dubbisan raachuu gisee sin jaan akkam nagaa fayyaadha jetta. Eh, Ani re'ee maaqiiti. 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 Raachuu akkam nagaa. Isaan akkasitti raachuu jedhu jaalalaan hin jedhani. Akkas isaan akkas jaalalaan raachuu jedhu. Hayyee raachuu ee akkam jaan Raachee dhugaa isaan. raachee Abeet. akkam aarattuun nama tumuu deemte fakkaata nama aggalaammattee amma akkatti. Maalidha? Akkasii miti ree ati baramma? Nagaadha. Jechuun bare hoona Na koraan jedha kaa korra hin jenne. aara koraa jechuu miti kun amma dibiddibii fakkaata. Amma dhaggeeffadhu. Laali fataa jeeti akkam nagee agarsiisa fayyaa. Jee kufli. Akkam raachee Abeet. akkam nagiyaa Nagaadha galata rabbii akkam. fayyaadhaa Fayyaa fayyaadha nagaa kiyya. baddee Nagaa keedha. Ilaali. Akkana daaggartee amma gisee ammaa keessa dubbisaa. Guyyaa biraa immoo guyyaa biraa immoo otoo ta'e fagagtaa bazzaatii naan jedhu. Qofxanna gisee jettu immoo wanni gisee qilislis jettullee gisee akkana shulluq jettu xiqqishoo qannasee shulluquma jeeti ba'i. Malee hin hafin achi keessatti. Jalarran ture. Jechuun keessi galee abeet itti achumatti hin hafin. Abeet jeeti laa qofxanna jee deebiti. Raachuu Maali naannoo Wittidirannaa fi miti barraaqii. Mormi si cabee bar gisee hunda gisee si yaaman abeet itti akkuma itti. miti Akkanuma itti mormi hin booda danda'u. Mormi hin danda'u. akkatti deemta booda amma. Maal isa? Maali wittidirannaa naa salaxanaa argamoo qofxanni. Wittidirannaa miti Jechi bar kee wanti wanti nuti taasiftu iyyuu koo wanta wattaaddareen haasa'udha. Qofxanne minaamin waanuma akkasiiti waanuma xoorinati. Maalidha? Xoorinati si geessu hundee uumaa akkana sodaattati wayi. Maan sodaadhu? Xoorinati si hin geessu bar. Nasri, isti harka kee akkas godhe harka qalleeyyiidha. Harka qalleeyyiidha dhoko. Please tap tap. Irbaata nyaanne maalidha? Miskiina. Nama na zansiisu? Nama na zansiisu? Guyyaa sadiitti guutee adda midhaan nyaatte. Kanaaf boosaa. Ayizo. Maalidha? Fiqiriidha? የኑሮ ሁኔታadha maalidha natti himi gilxii natti himi rakkoon qabu wal gargaara የኑሮ ሁኔታadha moo fiqiriitti si boosisa Edda dhalattee edda dhalattee namni si yaada naqee hin beeku miti. Namni yaada namni yaada naqamu koraa jedha bara. Koraa jedheetta. Maqaa isii yaada naqame jalqabe jalqabe. Aslii koo isaa koraa jedhiitti dubatti deebi'aa dhoko. Bakka koraa jedhe akka akkuma nama yaada naqamu. Aslii gaafa tiktookii abbaa leenca aslii koo abbaa durree aslii koo abbaa saree aslii koo abbaa waraabessa aslii koo abbaa leenca aslii gaafa tiktookii goota keenya goota Oromoo goota shawaatti goota shawaan biqilchite arsiitti kennite Oromoof gumaachite aslii koo sanyii Taaddasaa Birruu irra buutu akka bakakkaa xiyyitii akka dhiiraa aslii koo ittiin beektu gaa ittiin beektu gaa dhooko anaa nyaatu gaa. Bishaan illee itti dhugee naa bu'uu dide. Hin beekne egaa dooktar Naafiyaad bira dhaqi. Dhaqi Naahoom bira dhaqi. Iddoo kana dhaqoo sittan agarsiisa. Rabbi si haa fayyisu. Iddoo bootaa san sitti agarsiisa. Dhiisi raachuu yenaa siin jee adaraa adaraa waaqa. Ayi kee Adaraa rabbi adaraa oromoo dhiisi. Dhiisi naatu siin jee dhiisi. Dhiisi haa. Iddoo kana argite inni kun iddoo kana otoo hin ta'in iddoo kana otoo hin ta'in iddoo kana otoo hin ta'in Iddoo kanaaf iddoo kana mitiidha. As kas akkas gad akkas. Akkas gad. Iddoo kana ta'a baqa. Kun argite iddoo kana. Maaltu iddoo san ta'a gurbaa? Oo. Gadi bu'uu dide akkas. Ajaa'iba ajaa'iba. Safuudha raachuu dhiisi. Maaltu safuudha asirratti natti taa'ee hin jedhe malee maal hin jedhe amma. Gad bu'uu dide. Maakii foon haadha koo maal akka ta'e hin beeku iddoo kana ta'a. Walitti wal qabataa anaaf siifaan. Garmaamu tola. Maakii kiisiin akkasii? Ati kiisiin hin beektu jechuudha. Hin beeku gaan hin beekan siin jee sila. Bayyeessu qabsoo baay'ee na eega kaa ganaa. Wallaahi wabillahi silkii kana sirra cabsinaa. Ganaa ganaa waan baay'ee wal barsiisuuf jirra kaa. Kana mucaa.